Eeyyee, mana madaamitii miti, ani biiroodhaan dhufe jedhi, biiroodha cancellation kan naa kennu. Malee madaamii miti, madaamiin tiyya biiroo na geessite. Biiroodha kan cancellation kenna. Iqaama kasi dalage awwalaa eenyu? Biirootu naa hojjete. Iqaamaa biiroo si dalage? Madaamii miti. Biiroon naa hojjete, eeyyee. Biiroollee osii hojjete kontiraata kee fixxee mi'eeti. Ee, fixe, waggaa 2 mana tokko taa'ee silkii Kontiraata malee kee fixxe jechuudha jennaan mana eenyu tokko dirqama keessa sirraa taa'ee qabu waggaa wala biiroo wala madaameeti kontiraata kee fixxe taanaan feetu biyya galtaa, feetu iqaama dalagaltaa, feetu akka feete taata. Akka feete Walaa taata didan jechuudha. bakka Karaa koppii badiif malee karaa sin gaariitu adda baafata sammuun. Eh? Koppii malee, koppii paaspoortii koppii bichaa naa kennanii gizee san achi Sirraa dhumate ijoollee moo bira dhumanne deemanii bakka paaspoortiin kee? hojii paaspoortii gana Itoophiyaadha dhufee waggaa 2, biyyaas waggaa 2 fi wayiin irraa qaban, dhumanne waggaan isaa. Eessa jirtan badii baasii kam viizaan kee kan sirraa kana salame sun eessa ture viizaan kee? Abudaabiidha jedhi, bakkitee keessaniin si argashee bakkitee isaa jechuudha qaba biiroo san maqaasaa. Okay. Lamaan nyaata baasii deemuu qabda. Ishiin baasii si gargaara waan ta'eef dawwalatti fudhadhuuti irraa fudhadhu. Paaspoortii kee irraa siif haa fuudhani. Bakka keessaniin si dubbisa darbee, ijoolleen beeku as keessatti sila ta'e. Akka tasaa taate ijoolleen biyyan galtu naan jedhaniitu mana hojii na argan as malee. Maarree milkoofte kuma biqiltee itti fufi. Ishi, dhiifama waliin, gaafii wayitaan qabaayyuu. Innis waa'uma biyyaatiin wal qabatee jechaadha. Biyya galtanii warra hojjisiifachuu hin dandeenye viizaa minaamina jedhanii haasa'aa jiran jechaadha. No, maal kontiraata? Dirqama hojjechiifadhaa jettu jedhe. Ani amma paaspoortii eeggachaa jira. Paaspoortii masaggabameen jira, eeggachaa tan jira. Innaa Namni paaspoortii barbaadadhuti. Namni dirqama biyya galisiin jedhan jiru. Namni qaamas dirqamaan dalagadhaa jedhan jiru. Madaamii barbaadadhuti. Ishi, madaamii hoggaan dhabee booda rakkinni narra hin ga'amu hin ga'u? Rakkoon dhufuu danda'a. Wayi qabu madaamii dhabde qabu biyya galuudha kaa biyya galtee deebitee dhufuudha. Wayi immoo madaamii argatte kontiraata siin barbaadadhu kaa jabaadhuti amma ji'a 2 qabda waan ta'eef. Okay, amma ammamitti, amma biyya galuudhaaf amma ammami amma ammamitti kan inni as keessa turuu danda'u? Amma ji'a 10 dhumaa. Okay, ammasitti hojjetachuu nan danda'a jechaadha. Yaa, hin dandeessa. Ishi, mi'a kiyyoo mi'a fudhadhee gara. Otoo jiini 10 keessaa dhumatiin waraqaa baafachuu qabda. Okay, amma ji'a saayilan kana hojjetadhee raawwadhee ji'a 10ffaa keessa jammaruu nan danda'a galuudhaaf? Hin dandeessa, ji'a 10 gara dhumaa jalqabuu dandeessa. Jiini 10 keessaa dhumiin malee maafi mushkila? Wayini, eebbifame, Waaqayyo si haa eebbisu. Innaa lammaffaa immoo ituu mi'a minaamina fudhannee galla moo harka keenya duwwaa zim jedhaniitu nu gallakkisaniitu galla gara biyya keenya gisee Harka galla? kee duwwaa galtaa, tikkeettii kee murattee, kiiloon kee agasii eeyyamame hundaa fudhattee galta malee. Ishi, waan hundaafuu ituu karaa WhatsAppiti isin dubbisa, ishii guuta. Rakkoon hin jiru, haala sii mijeessa, tikkeettii loo barbaadde sii murraa. Ishi. Na Waraqaa eebbisa. si gargaarree si xumurree galuu dandeessa, rakkoon hin jiru. Dhugaa Rabbi, waanan beeku tokko homtuu ituu hin jiru, bakka isin haasofsiisa gara keessatti. Rootti ati moo naman taatu harka duwwaa galisiin jetti jala. Ijoollee kuma miskina qulqulluu akkanaa fa'i jira bar jara namaan taatan isin. Maalin godha, waanan hin beekne tokko gaafachuun immoo dirqama kiyya ka'a. Dirqama, ee, dhugaa Rabbi. Innaa naa eebbifame, galatoomati. Tokkoffaadha ishee. Eh? Okay, Boontu. Nagaan isiniif haa ta'u. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana wata. Oh, Umuraan, thank you very much. Jira Boontu, akkam? Nagaadha, galata Waaqayyo. Gaafiin kiyyaa fi ishee ammaa wal fakkaataa, ji'a 10ffaatti tikkeetti murachuu barbaadeen gara dhumaa irratti sima si gaafachuufan. You can do, you can do, hin dandeessa. Dalagaara jirta tanan ji'a 9 kan shaqqal ibid ibid waan siima. Ji'a 10ffaa dalagattee galuu dandeessa. Mana madaamii teessee wayi guyya tokko wayi guyya 2 kan baatu process fi miindaa ji'a 10ffaalee fudhattee galuu dandeessa. Guyyaa process kee xumurachuu deemtu sana madaamii kee eeyyamsiistee achuma teessee xumurattee tikkeettii kee murattee bahuu dandeessa. Thank you very much. Umurayaan. Ish, bakka galatoome, yeroo san keessan si dubbisa. Tikkeetti ni isin nu murtuu mitiire? Ee, murama, rakkoon tokko hin jiru. Ish, sin dubbisa keessan, galatoome. Yaa sabboontu, wajjiniin galla yaan talo, ati moo na dubbisa, obboleettii koo. Si dubbisa, wajjin galla bakka. Gara keessatti nattaasa'i. Argin beeku jarana ijoolleen keessi nani gaaffii na gaafatu malee giiftiin kennanii giiftii illee hin qabani, akkatti giiftii bitan illee hin beekani. Ana bira Uumaan miskiina uumaan beeknu. Dhugaa rabbi waan hin beeku tokko homtuu jiru. Ani amma si mokkoreen ture garuu na dide. Si kenneen namni. Maal eessaa dhufa? Yoo hin qabaanne, yoo namni si laatee of keessaa hin qabaanne, wayi bitattee hin qabaanne, bakka dhufuu hin qabu, ni dhiisi. Maali hojiin madaamii nu jaanjesse maal beeknati dhiisimee yaa goota. Zanaadha ka yeroo tokko tokko isin. Guutaa, ani kan jedhu madaamiin sirraan hojjedha jetti, ofii yoo narraa hojjette tikkeettii daftee naa murtee too galuu nan danda'a. Maal sirraa hojjetti ree? Fiixa sirraa hojjedheen galtee deebitaa naan jetti ji'uma 10ffaa keessa. Ani garuu waajan galuufan qaba Viizaa 10ffaa keessa. sirraa, okay, akkana hoo ta'e immoo dafii amma ji'a 9ffaa kana keessa jalqabi ka viizaa siifaa jalqabdu. Nan jalqaba jette, garuu ani 10ffaa galuun qaba, 10ffaa dhumarra. Akkuma agasitti viizaan jaaza siifaa ta'u ka viizaan siifaa xumuramu agasitti. Hin xumuramu, ji'a tokko kana keessatti hin xumuramaa? Xumurama, garuu amma irraa jalqabisi kaati nama viizaa si hojjetu qabda taanaan maaliif yeroo fudhatta? Ishiin amma kamsaarraa nan jalqaba jettee jirti, ani garuu Yalla 10ffaa. Go ahead, mabruuk. Inni akkanaa mabruuk jedhama, jara maal taatan? Okay. Inni akkasii mabruuk jedhama. Dafeetuma deebi'u malee tikkeettum takka naa muramu barbaadan. Tikkeettiin rakkoo hin qabu, meeti viizaa kee dalagadhu bakka. Jaalatee tolatti. Ati carroomte, dhiisi. Ai, carrooma. Humna keenya. Galatooma ishee. Humna keenya. Arsii Asallaa, itti fufii, bakka kanumaan an xumuraa. Wayinii tokko gastii ergatee jira, yaa Rabbi, akkam abbaa goota. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirra, nagaa. Assalamu Akkam? warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Maaloo, ani Ibrahim. Fayyuma. Jirra, jirra, nagaa, akkam? Anillee gaafii qaba xiqqoo. Aishi. Alhamdulillah, naaf sabarti. Anillee xiqqoo gaafii wayii qaba. Gaafii nan qabu garuu ani uddaa kontiraata bahe, garuu kontiraata illee hin baane. Ani oduma na laalan biraa deeme, ani afaan illee hin beeku gisee biyyarraa dhufee reefu ji'a 5 akkas gahee jira. Garuu afaan hin beeku, birrii takkanatti hin kenne. Calliseetuma bahee deeme. Wanni hin qabne waallee hin goone, an baheetuma kalaas. Achumaa kalaas bahee jedhanii akkanuma deemee biiroo wayii, biiroo Itoophiyaa, ijoollee akkanumaan na dawwalanii na geessanii. Mabruuk, kunoo ijoollee kanatti dhugaa baantu fa'i jira, namatti tola. Achumaa saniin gara sabar hawra achumaa saniin gara kaani ani dalagaa asi seenee as waggaa 4 dalage jechuudha, barraa odoo irraa hin bahin. Amma yoo irraa bahe ani gara takkallee hin beeku, garuu biyya galuu barbaada. Amma kunoo qabaa maal maaltu jira jedhanii, yoo irraa bahe bakka dhaqu qabu, garuu amma irraa bahuu hin barbaadu. Biyya uma takkaan qabu ree. Eessa dhaqe paaspoortiin kee? Ani mana achiyyuu fudhanne, akkasuma bahee deeme malee uma takkaan aan kennine. Suura isaa hin qabda? Suura kan paaspoortii awwalaan qabda? Hin qaba, suuraa isaa hin qabe, suuraa Maashaallah, isaa. kanuma kan barbaadamu. Imbaasirraa waraqaa ati yoom galuu barbaadde? Ah? Yoom galuu barbaadde? Ani kalaasii akka ji'a 2n booda taa'ee deemuu barbaade. Amma waan akkanaa kana watti meree dalagarraa na baasanis sodaadha. Yoo baasanis maafi mushkilaa, inuma galta, tikkeettii kee murattee, biroostu murattee. Kanaafuu